في هردوتا كيدا كبجم كورتوفا يفتح روميا ديجيتال ميديا كوبي كيسوماتي كوبي كيسوما كينا بويا داتيني كيسوما توكو أسي بيوروميا مقالا شاشماني قدين أرسيل تاتي أفيراني وان توكو الرابرة جوا سترقمنا كيسوما كياس نجنا ترقمو يروبا namoonni dhaqqaboo taa'ee tusee jedhamu namni beekne hin jiru naannoo keenyatti mee dhaqqaboo taa'ee yeroo dheeraaf wantoota hedduu akka Oromootitti aadaa wantoota hedduu naannoo keenyatti jijjiiruu irratti nama fuulleffatee hojjetu nama dhimma hawaasummaa irratti illee baay'ee keenya beeknu mee Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa fi obbo Dhaqqaboo Taa'ee keessummaa jalqabaa waan ta'aniif isaa yeroo jalqabaaf waa keessummaa godhannee dhiyaannee fi mee afaanuma isaanii irra naga tokko jedhee jira Dhaqqaboo Taa'ee tusee jedhee jira mee wanti biraa dabalataan sadarkaa barnootaas akkasumas hojiilee keessa jiranii fi wantoota jiranii hordoftootaa fi keessummaa keenya akka Oromiyaa Dijiitaaliif qopheessisan affeeraa obbo Dhaqqaboo Taa'ee waamicha Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan isinii godha karaa dheeraa kan taamurtanii dhuftanii waan dhiyaattaniif koraa bulaa deebanaa isiniin jedhaa meetti dhiyaadhaa Dhaqqaboo Taa'ee eenyu gabaabuma dura ana afeeruu keessanii baay'ee ulfaadha galatooma jechuu barbaada akkuma asii jedhameetiin jedhe Dhaqqaboo Taa'ee Tusee jedhama kan itti dhaladhe godina Arsii Lixaa aanaa Qoree irratti dhaladhe kan itti guddadhe aanaa Nageellee Arsiiti maatiin keenya bakka eeggachuuyyuu hin ta'a waan taateef kan itti baradhe kutaa tokko haga kutaa 8 mana barumsaa Gamboo Leebbis achitti baradhe kutaa 9-11 mana 9-10 magaalaa Shaashamanneetitti baradhe 11-12 jidduun waggaa 4 addamtee maaliifi yeroo baradhu isaanii as Shaashamanneetti mana kireeffannee nama 22 ta'anii mana tokkochi keessa bullu bakkuma rafnu dhabaaf cinaan ta'a kataa osoo hin qo'ataa duukanumaan jirru rakkoo san keessa wanni jalqaba gara hojii durmaayyuu jalqabeera sadarkaa tokkoffaa irratti ijoolleen waa lamaan sadarkaa tokkoffaa yeroo baradhu ka jalqabe naannoo Leebbisiititti dhadhoolaa ture bosona busaa dhadhoolanii mancaatii bosonaan ture yeroo baradhu sanitti haa taatu ammoo busaa hin dhadhoolanii guduu dhadhoolama kana ceephinu guyyee Waaqayyoo jedhaniitiin barataan tokko kutaa 8 waliin barannu dhadhoola sanbata xiqqaa dhaqee achitti busaa se'anii darbatanii ajjeesanii baay'ee jeeqamee dura waan durbaatiin durbi barachuu qabdi jedhaatiin guddaa irra carraaqaa ture diraamaa qopheessaa diraamaa kana haadha nama naa ta'u dhabee qexxaa hidhadhee ijoollee durbaa wayii intala taasifadhee mana barumsaa ergee abbaa warraa kiyya dhufee qexxaa isa waliin malatti akkuma dhagaa daakadhuuni dutta keessa na dha'ee lafa gannamatti taasise haati guyyaa maatiitii achi keessatti bareedaa yoo kiyya jettee utaaltee wanta jettee bifa saniin hojii ijoolleen durbaa barachuu qabdii yaada jedhuun hojii san jalqabe yeroo nu barannutti barataa gara 600 mana barumsaa san keessa jira manni barumsaa baay'ee beekamaa waan tureef barataa 600 yeroo sanii jechuun waan xiqqaan turre achi keessaa ijoolleen durbaa 9 qofti turte 9 keessaayyuu lamaan nu jalaa butan amma kunneen taphutamte keessaa takkitti deebisiisuuf duula baasee sunis duuli sunillee nun taane karaatti illee namni nu harkaa tumame jalaayyuu kanaani hojii dubartiin barachuu qabdi ka jedhuu fi dhadhoolli hafuu qaba ka jedhuuni hojii tajaajila hawaasummaa jalqabe ka biraa gama haadhaatiin yeroo sanitti yeroo sadarkaa tokkoffaa baradhu yeroo kanatti daa'ima ani abbaan kiyya ani ijoollee amma akaakayyuu irra ga'eera ijoollee kiyyaatu waggaa 3 mana barumsaan gale abbaan kiyya waggaa 3 mana barumsaan bara sanitti afaan Amaariffaa dafee baradhee fi akka turjumaana waan lafaa irratti turjumaana isa tajaajiluuf mana barumsaa yeroo dubbara na kaatee arsee masarratti turtii na fidaatiin ture jalaayyuu bifa saniin baradhaa ijoollee waliin baran guwwan gurguddaa ufi ammoo yeroo isaan na fakkaatee hojii qabuutee ta'uu oollee waan amma mata tajaajilu achitti hin jalqabee isaan boodas magaalaa Shaashamannee kanatti illee hin ture amma bulee duratti dhaabisanii soosii deebe
aduu tokko xoroshoo ijoolleen bilcheeffattee as ganda duwwaa 04 Shaashimannee kana keessatti tokko xoroshoo badheessee gubbaa eelee kaa'ate. Tokko ammoo akkana badheessee dafee habilchaattuuf daaraa ibiddaa jala buuse. Daaraa ibiddaa erga jala midhaan jala bu'ee kan gubbanaa bilcheessaa hin jiru. Sadeessichi ammoo isii gubbanatti akka bilchooftuu taate tan akkana cuphee harka hubata. Sammuu kiyyanna naannoo. Maaliif oduu haayiskuuliin naannoo keenya jiraate rakkoon kun marti hin jiraatu jedhee barnoota itti dhiisee waggaa afuuf ijaaruu utoo nama jedhu wajjin nageelli haayiskuulii barsiisa. Haayiskuuliin nageelli jalqabaa jechuudha. Isa bara 1973 ayyaana qopheessinee bara 1974 mana sadarkaa lammaffaa barame. Kanaan dura haga kutaa 10 ennaa bara keessattuu warri miidiyaa kan hordofu natee jedhuu danda'ani. Herreegaan kutaa ofiitti bara isan barsiisa. Herreegni baroonni ulfaata kutaa itti bara deebee barsiisa. Keessattuu kutaa yeroo bara dubartii raashaawatu barsiisa. Welis dhaqqabu jetti yoo daree seenteetiin jedhu maaliif anatu gargaaraan daree keessatti herreega barsiisu. Waggaa afurii barumsa kiyyaan dhiisee garuu ammoo mana barumsaa sadarkaa lammaffaa hin barsiifne akkasiin tajaajila uummataa. Dhugaa baay'ee kaaftanii dhaqqaboo eenyuun akka ta'e hawaasni hordoftoota Oromiyaa Diijitaal Miidiyaaf nu ibsa bakka jennetti waa hedduu kaastanii mee amma kaastan kana bifa gaafii fi deebiiti. Mee dhaqqaboodaalee akkuma arginu yeroo baay'ee aadaa irratti xiyyeeffatee mata duree amma kaaftan kana fakkeenyaaf dubartiin haa barattu ka jedhu waa'ee yeroo dheeraaf raadiyoon illee darbaa kan ture yaadadha. Simbirtuu barii irratti sagaleen keessan yeroo darbu yaadadha ture. Akkasumas waa'ee aadaa kana mee gara waa'ee aadaa kana jajjabeessuu waa'ee dubartii kana akka dubartiin barattu akka dubartiin rakkoo keessa jirtu hawaasummaa isaan irra gayan kana keessaa baatee hawaasaan itti makamtee bifa hundaan waliin jiraatu irratti akka hojjettan maaltu isin kakaase? An kana kakaase tokkoffaa ijoollee durbaa hedduu qabna. Mana keenya keessatti durba hedduu waliin dhaladhee guddadhee. Lammeessoo ammoo haati tiyya haati martinuu haadhu. Tanama deetti martinuu haadhu. Maaliif haadhaan malee namni dhalatu. Haati tiyya ammoo dumbaratiin hayyuu namaa turte baay'ee jaaladhaan. Mammaaksaan waan adda addaa nu himaatiin mana keessatti guddanne. Naan booda akiyyuu Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif ta'uu hin danda'a. Finfinnee qofatti waldeen dubartootaa dhaabate. Bara 1968. Bara 1968 jechuun beeku. Daa'ima waggaa 13 turanii. Bara 1968 Finfinneetti waldeen dubartootaa dhaabannaani. An ammoo naannoo Leephisiititti dubartoota walitti qabee basaquu fi Leephisi irratti baganda 8 dhaabbatee yaade garuu katti milkaa'ee dandalama yeroo sanitti dubartoota walitti qabee yeroo itti muumaa jiran yoo barattan koroppi ilaallee qooftan akka ulfaatiin turte dubartiin saantibii sumuuni saantibii sadiin saantibii walitti guurama isa dabtara ofii kiyya haadha kiyya dhadhaa kobbee guddaa saantibii 90tti zirganaa saantibii isa jedhamsan isa gurgursiisee jalaayyuu bifa sanii waldeenni aan dhaabe tokkoffaa dubartiin sunniin deemanii ijoollee ofii akka barsiifatan gorsaanii itti ture maaliifi cunqursaanii kallattii hedduun dubartii irra akka ga'u maatiin mana keessatti dhiirtii ijoollemmaa walii dhalatteeyyuu dubartii obboleettii fi cunqursiti. Abbaa warraa haadha manaa ofii cunqursa. Finna ofii ta durbaa dhiiraa fi intala qixan barsiifatu. Kanatuyyuu dhiibbaan kun namni nama yoo baaniitiin jedha waan adda ta'aaru kanatu yoo sannatti mul'ata. Korophilaa oftii isin bulchiti warrumti anitti muyyuu nakko ulfaatiin ture. Adda ammoo waan baasaraa gabiyyuu kana keessattuu wanti hojjetaaru dubartoota kanatu iyyuu na kakaaseetiin kanatti na deemsisee. Dhugaa baay'ee ulfaadha. Waan akka gaariitti wanti kun maali waanuma silaa namni akkuma jettan obboleeyyan dubartii baay'ee walii heddummaa waliin dhalatuu fi achi keessatti rakkoolee jiru ollaa irraa baratanii waan kana irratti namoonni hedduu dubartii akka barattuu fi akka hawaasa keessatti qixummaa wal qixxummaan jiraattu yeroo baay'ee naannoo keenyatti akkuma beeknu naannoo keenya baay'ee dubartii heerumsiisuu
akkasumas buttaa waa hedduudhaatti hojjetaa turtanii mee amma wanti sun sadarkaa itti yaaddanii itti jalqabda irra gaheera jettanii yaaddumoo akkam? Wanni ta'e waan guddaa wanni ittiin milkoomnu tokkoffaa amma jaatamii saddeet ennaa sadarkaa tokkoffaa sitti malee bara 1970 immoo mootummaan mataa isaa waldeen dubartoota akka dhaabamu ajaja dabarsee carraa sanitti ganda saddeet keessatti guddaa dubartootaa fi dargaggootaadhaan waliif guddaa fudhanii jechuun isa dhaabame. Isaan boodallee wanti ta'e maali inni amma kittaannaanii guutaan dubaraa hafee namni beeku. Isaan bisuu keessatti ammoo eentu hojii ijoo hojjeta. Labsiin malaseerri maatii duumbaan duratti warra UNICEF fi Giiftii Abbaasiyyaa fa'aa wajjin taanee hojiin hojjanneen guuttaaf kittaannaan seera baafnee baayinerii adda addaa ofumaa kiyyasiilii wanni sun ittiin milkoomne hin hafe yoo hannaan ta'e malee keessattuu guddaan dubartiinaaf kanaan dura ijoolleen dubaraa mana barumsaa yoo hidhatteetiin jettee akka hidhattee barattuun hin turre. Waa lama kanaan kan wal qabsiisee tokkoffaa buufata barnootaa keessattuu Nageellee Arsii keessatti buufata barnootaa 64 hiriyootuma kiyya wajjin taate garuu abbaan waan sadinaa 64 kuni qe'ee maraa maatiititti karaa fagoo hundeen baatee achitti akka barachuu dandeettu manni sun hundumtuu gara mana barumsa bileetiif jijjiirame. Kanaaf fagoo hundeen utuu irraan fagaan achitti hin baratanii faayidaa barnootaallee namni dhandhamaan dhufe abbaan illee ilmaaf hin ta'e barsiifachuun barbaachisaa akka ta'e hubataatiin dhufe waan taateef kunillee nu milkaa'ee hin jira. Mootummaan illee irratti xiyyeeffatee waan guddaa hojjete waan ta'eef qaamni adda addaallee dhaabbileen deeggarsaa keessattuu UNICEF fa'aa wajjin wanni kana akka milkeessuu dandeenye bu'aa argamisaa illee bara 1993 paarlaamaa biyyoolessaa irratti Dr. Petros Wanago hogganu guutuu paarlaamaa mee attamiin waan kana milkeessite muuxannoo kana himii jedhamee paarlaamaa irra affeeramee paarlaamaa yoo sani gaafatamtu Almaaz Makkootiin paarlaamaa guutuu paarlaamaa irratti waan sani muuxannoon dabarsee isaan booda seerri maatii iyyuu qabayeetiin hojiirra kun hundumtuu ta'uun isaa milkii guddaa. Baay'ee ulfaadhaa galatoomaa mee kanumaan wal qabateeti yeroo baay'ee akka naannoo keessattuu Riifti Vaalii kana keessatti naannoo Arsii lixaa kana keessattuu gadi fageenyaan naannoo Nageellee Arsii keessatti dhaqqaboodhaalee yeroo baay'ee ambaasaaddara aadaati jedhamee kakkaafama. Anis isa kana isinii mirkaneessuun barbaada asumatti mee waa'ee aadaa irratti akkuma dura kaastanii waan isin kakaasee gara aadaa cimsuu, aadaa hafee, aadaa boodatti fa'aa hambisuu, aadaa ammayyaa cimsanii fuula gara fuulduratti deemsisuu fi hawaasni akka aadaa hamaa jalaa baraaramu taasisuu irratti baay'ee hojjettu. Mee inni kun maali? Dhaqqaboo kana maalitti walitti fide akkuma dura? Ulfaadhu gaafii bareedaa kana gaafattu ibsi gaddaattu illee ibsuma dhugaa irratti hundaa'eetiin jedhu. Namni tokko aadaa malee hin dhalatu. Yeroo hunda yeroo haafaan yeroo Barmaali Sillaasee gara qaccee irratti kan barumsa jalqabneet hin jenne faranjoota bira baranna. Ijoolleen danda'ani warra kun ammas kabiraa fakkaachuuf yaalan. Irraayyuu darbanii warra alaas faranjoota waliin jiraatu waan alfaan maal jedhaniitu ijoolleen uftaa dura ufiif kabajaa qabaadha. Ufiif kabajaa qabaachuun maali? Afaan keetiif bakka qabaachuu, maalummaa keetiif bakka qabaachuu. Aadaan maalummaa kan kee ibsa. Namni sababii irraa dhalate. Ani dhaqqabu daaleeniif daabbii uumanne hin dandeenye dhaqqabuun kun lafa kanarra jiraatu. Aadaa daalee ittiif daabbii yoo badhifnee daaleetiin jenne aadaa hambi kun keessaa dhalate, sabni jara kun keessaa dhalate beekamtii yoo hin kennine ufuun beekuu jechuudha. Namni aadaa ofiitiif kabajaan kennine maalummaa ofiitiif ufuun beeku. Kabiraa fakkaachuuf illee yaadu ta'uu hin danda'u. Inni argina namoonni gariin achis hirkatanii asiis hirkatanii kan taaneef iyyuu hin jira. Kanaaf jalqaba namni quuqama sabaaf qaburraa wanni ka'umsiisaa maaliif quuqama sabaaf qaburraa wanni keenya beekamuu qaba. Eenyullee gadi miti. Nama walii qixxaa'uu qaba. Qixxaa'uuf ammoo uftaawanii argamuu qabna. Aadaan keenya argamuu qaba. Afaan keenya dagaaguu qaba.
yeroo jalqabaatiif mana barumsaa sadarkaa lammaffaatitti afaan Oromoo namni barsiisuu jalqabe nageellee asii keessatti. Aadaa kanaafi namni yoo ummata kana jaalatu taate waan isaa san jaalachuu, waan isaa san beeku, waan beeke san beeksisu irratti hojjechuu. Kanaan irratti hojjechuu jalqabe garee hawwisoo yeroo jalqabaatiif mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessatti dhaabnee siisinee sattaanatti dhaabnee guddaa kutaannaa kana ijoollee ittiin barsiisuu walii gadi hinnaa deemnu. Hinnaa kana hundaayyuu uffata aadaa wandabbee saantimitiyyaa hundaallee guddaa qabu. Wandabbee torbaa saantimitiyyaan bitee itti uwwisa. Sirbi suniin darba yeroo garii naannoo fincaa sanitti wandabbee kan itti bite saniin sirba. Jaartiin maantiyye haadha bunoo dhiisiyyuu dujeen hin dhiiftu. Wandabbee bitee uffadhi jedheenii akka maal hubannoo si keessa jiru akka boodaa waduuf hafum hawwiitiin naa qallaadha. Yaa mootina uffadhi. Wandabbee kan uffadhuuti. Haadha immoo akka badaa ittiin faayamti. Maaliif wanna kana haati tokkoffaa haati tiyya ogummaa wixinee kan hodhuu ufuufaa kaametti sirna uffaayi. Amma namni akka waan barri fiixeef namni uf kuuduu waan warri gurguddaan durii kennu godhaatiin ture sanuu achuun geenye meeshaa isaan ittiin bareechisan faaya isaan ittiin bareechisan faaya isaan mana keessaa qaban akkuma mucattiin sirbiitti kenna kumii kitilii ijaamsanii hedduutu jira. Kun bahee mul'achuu qaba. Kun bahee gaafa mul'ata namummaa kennaa mul'ata hageen nu beekama. Bifa ogummaa nu qabnu illee achuma keessaa ibsama. Kanaaf kanaan akka kaasee kanaanis wal qabatee hojii yoo nagaafat hojii hedduutu hojjetama. Dhugaadha baay'ee wanta kana wanti kaasee fi maali yaadadha. Haayiskuulii baradha yeroo sana akka wallaa tokkotti akka ragaatitti illee kaasuu wanta barbaadu jira. Dubartii walitti guurtee yeroo laangannu geessaa isaan san keessa haati manaa kiyya keessa hin turte namoota fagooti warroota ati qabattee yeroo san achi fiddee hawwisoo sirbisiisaa turte. Barri sun bara dheeraadha nan yaadadha. Kanaaf ambaasaaddara aadaatis hin jechuu barbaade. Maaliifi wantoonni ati kalee itti dadhabaa turte kutee kan jabaataa dhufee addaas ga'ee jira. Addaas ga'ee waa'ee ateetii, waa'ee siinqee kan kalee namni aadaa boodattafaa jiru suni aadaa ammayyaa aadaa keenya jedhee namoonni qabatanii deemaa jiru. Yoo kalee dadhabbii sanaa yaadataa wantoota adda argitu kana yaadataa mee miira maal fudhata? Dura ulfaadhu ani adda jaalladha jedhes. Maaliif oduuyyuu amma waan hin beekamne wayii akkanuma fakkeessee ka dubbatu taate qaani haga ammaaf namni nama gaafatu eenyu kan fudhachuu danda'a. Booda immoo qaanii ta'uu danda'a. Ati ammoo ofii keetiyyuu waan ragaa ba'aa deemaa turte. Waan laangannoo san si ibsu dubbiin sun dubbii jabduuf keessaa qabdi. Dhaabbanni Maaleeshiyaa wayii Nelson Mandelaan Daboob Keeptaawun irraa geggeessee makiinaa konkolaataa 13 gommaa beeksifachuuf kasaan deeman. Qajeelfamni kennamee Nelson Mandelaa achii kaasee Hosni Mubaarakatu isa dhumaa fudhata Afrikaa keessaa baasa. Dhufanii maal jedhaniitiin mada warra aanaa dubbisanii mee asumaanii garee hawwisoo wayii akkasuma wayii illee ja'aatiin turan. Jalaan ijoollee achi gugguuree qaraayyuu waan dubbaa tanaaf walii qaqqaban fuudhee laangannoo hin deemne. Oduun dhufne sa'aat 8 keessa jala kun dhufu. Yoo dhufu intalti bakka namoota maal jettee ምንድን ናቸው እነዚህ አስወጡልኝ አድማሪ ጉኔ ማይደል ጉላሲ ያስቀር ያጀት ኑ እንተ ሚጭረዳ ደራ ዋመር ወን ወርባስ ማላ ጎኔራ ደቂቃ ኩን ከሰት አዳ ሰባ አኩም ጅሩ ድሬሰኒ ተከጎኔ ተከጎኔ አከሲ ጆሌ ነኝ ሲያጭ ተቀራ ጀናን ወር ሙጫዮ ሌምቦ የተሰ ጉቱታና ኢሳን ዋመቴ ሲን ወር ሲጋማ ኑፋማ ጤንቴን ኑፋሙ ከበጃን ጅሩ gadi bu'aa waan ta'eef ilaalchi qabanillee gadi bu'aa waan ta'eef maal goote naari'aa jette. Amma namtitti wali qaaquu dhiisee ganaa beekeessummaan guute faranjiin kun konkolaataa 13 ka dhufe cakki jee taa'aara. Namicha Sidaama madirakii hoogganuuf achi meeshaa midhaafataa jiru. Meeshaan qabnu meeshaa akka toltu amma isaan guuratanii dhufaniiran. Dibbeellee sagalee guddistuu kanallee guuratanii dhufaniiran. Yoo
maal ta'e qeema teennatti nu dhooganis waan kan hojjetani nyaata kan jedhan naante masraadha jiru maaliifaan jedhani nu dhoogattanii isin hojjechuu hin dandeettani nu isinii jalqabna yoo waan lama wayii hojjannee achiin booda isin itti fuftanii namticha walii gala akka aniif inni walii gadhaaru namtichi hin beektu yoo achiin baddichaaf laangaleechatti jalqabnu isii qofatu lafatti hafe waa faranjii ta'e duuchaan kaameraa ofii guuratee nutti nama isiin qaanoftee walitti bisanitti hafte jalaa irra galchinee intal heerumsii sirba lama sadii mul'ifnee teenne ambattuun mi'aa'ee isaan illee sirba ofii mul'isanii boodatti deebinee intala heerumsiifnee baay'ee illee goonee waan aadaan laallattu maraa jechuun raawwanneetiin deemnu wanni sun ka'umsa gaarii nu ta'e. Na yaadadhaa wanti waan kana kaaseef illee dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya kabajamoo gurgurdoo jirta Oromiyaa Diijitaal Miidiyaa. Asnaa kana dura gaafa nu haayiskuulii kanas barataa turre barada tukkis akkasuma baradheeraa fi waan tokko akkana ibsituun barbaada. Aanaa Arsii Nageellee jedhama ture. Yeroo ammaa kana namoonni tokko tokko aanaa Nageellee Arsii jedhama. Maali wanti? Waan kana bara 1971 amma Nageellee Arsii jedhameetiin moggaafameera. Juudeega kama godina Arsii lixaa namni godina Arsii lixaa jedheetiin beeku malee isa moggaasu keessatti namoota qooda qabu keessa namni hin beeku kana godhe hin beekan ta'u maqama innaa wanna jedhanii sanka isaatti deebinaa bara 1971 asirraa midhaasooqii nama jedhamu biiroo isaatiitti itti seenee xalaa wayii kabarraa'ee argee ani waldaa dargaggoota keessatti gara waggaa keessatti filatame hojii wal nu geesse isaan mana qopheessaa irratti hojjetanii xalaa Arsii Nageellee jedhu argee alattis hin beeku garuu ammoo xalabattiis akka uwwisa godhadheetiin asirraa Nageelleetu Arsiiti moo Arsiitu kan Nageelleeti jedhee gaafadheen mucaa nuyyuu udumnu kootu rakkannee hagammaa kanatti jirraa naan jedhe asirraa jalaayyuu wanni kun deemee wanni quuqama nama keessatti dhaabdu maalii fi waan tokko yoo danda'ani akkana shologa baasuu barbaadan yoo danda'an duuchamayyuu jijjiiru amma deengadda namni wayii walaadoo yoo dubbisu amdeessaa ka jedhusa andeessaa waan wayii waan sanii dhiyaata danda'u dhibbaa dhibbatti maqaan isa jijjiiru yoo hin taane ammoo itti hirkisanii gara ofii maalummaa nama balleessu dubbiin isaa maalummaa namaa balleessu abbummaa illee dhoogu waan ta'eef Arsiitu kan Nageellee immoo Nageellee Arsiiti isa jedhu irratti Nageellee Arsiiti malee Arsiin Nageellee qofaa miti Arsiin baale Arsii lafatu baale malee baale Arsii Arsiin amma lamaan godin lamaan kun Arsii yeroo durii sadarkaa tokkoffaa yeroo barannu በኢትዮጵያት ትንሿ ክፍለ ሀገር አርሲ ይላል ማል አርሲን ዲቃታ ኤዲሚ ኢሲን ራቁ ቆሽራኔ ኡመተ ከነ ዱወራ ቀበለ ሴና ሰዋን ቤከሙ ለፈሳ በድነሳ ሀገ ገዋን ቤከሙ ፊ ማል ወደኒ ቲቄሱ ደንዳን ዱቸማ በሌሱ ቱ ረቶ ጀተማቱ ኩኒ ዋኒ እቲ ኡዱያ ደንዱንተ እቲ ያለሚ ዋን ጎዳማ ሊንቱ አኩመሰን maqamaan Arsii fi Nageellee yoo nu hafuuni haa duraa duuba ni taatu hambifatee rabbii gaafa Nageellee hundeessani gaafas bara 1936tti Nageellee gooftuurra Adaabarraa dura sirna amma mootummaa kanaan buluu kan itti jalqabe Gurraatti irraa gara Adaabaa gadi bu'an Adaabarraa bara 1936 magaalaa Eebbaan abbootiin gadhaa baatee jessa dhaabanii eebbifaman gaafas Nageellee yani maqaa ofii immoo gaafatan Nageelleen turte eenyuti Nageellee Arsiiti malee Arsii Nageelleetii miti Nageellee Arsiiti Nageellee ulee mara jirti Nageelleen tun Nageellee meeqamaa Nageellee hin jiran Nageelleen tuttaani Nageellee Arsiiti kanaaf kanarraa qabee yaada kana
tarkaanfachiisu jijjiiruu keessatti namni hojii guddaa hojjete Dr. Guddataa Nikkaatiin aduu hospitaala fi nageelleetti ijaaru maqaa Arsii nageellee yoo isaan dhuun taane nageellee Arsii jedhee maqaa achitti moggaasee duuchamaayyuu maqaan kun garanatti deemuu qabaa jedhee waan kana irratti hojii guddaa namni hojjete isaa asumaan carraa kanaan galatoomfachuu ni barbaada. Dhugaa baay'ee ulfaataa kun waan yeroo baay'ee haga ibsa kun afaadha. Dhuguma maaliif garuu dhimmicha akkuma jijjiirameen fudhanne. Feesbuukii irrattis maal irrattis nageellee Arsii kan jedhu maxxansuu jalqabne asumaan dhugaa Dr. Guddataa Nikkaa asumaan galatoomii bara baraaf nuuf jiraachuu jechuun barbaada maqaa Oromiyaa Digital Miidiyaan akkasumas atis yeroo baay'ee waa'ee kana irratti akkuma kaaste asir halaqa Bandaasoo Obii nan beekaa nama keenya yeroo sanatti bara sanatti fagoo dhabame sun waan kana quuqama kana argitee bakka rakkoon jiru laalte waan kana irratti hojjetu jechuun dhugaa kabaja guddaa isiniif qaba. Wantoonni kunniin aadaa keessatti isaa ta'uu moggaasa nama moggaasa kun waa balleessu akkuma jette san sila waan nageellee beektu Arsiiti malee Arsiin kan nageelleeti miti. Dhugama akkuma jette kanaaf wanti kun baay'ee ammallee wantoonni sirraa qaban hedduun hin jiranii amma fakkeenya kan godina yoo kaasnee jenne godina Arsii lixaa jedhama. Lixaa akkam waan kana namoonni baay'een hin mormu isa kanallee irratti deemtanii akka hojjettan nayya nam gaafadha. Maaliif lixaarra hin jirru Arsiin asii gadi illee jira gara illee jira inni kunillee laallamuun qabaan dhaamsa kiyya. Mee asumaan oduu sakran darbine ismaayyuu tanaa warri rabnaan jettee gaafa godinni kun dhaabatu maqaan godina kanaa eessa ta'uu qaba mana eenyu ta'uu qaba maqaan magaalaan godina kanaa tam ta'uu qabdi kan jedhutu maliif dhiyaate garee wayii mootummaan naannoo Oromiyaa irraa abbaan duulaa eeganii dhufanii yeroo bara 1998 yeroon isaa akka kasaadhee 97 dhuunfaan dorgomee sunuu gaaffii guddaa taatee rakkoo guddaa keessa nagalchee ture dubbiin suni haa ta'u sun amma waan danda'e jalaayyuu kashabe yeroo sodaatu jaansanii kan dubbii sodaatanillee itti qabu booda waltajjii irratti akka baase nageellee rakkaate dubbii sun booda babal'attee asitti mirkanoofte malee Arsiiyyuu jedhuu jechuun barbaadan amma dubbiin ani itti deemaaru amma lixa dhiibnaa kam dhiibnaan taa'amtu tanaa ololamnaan tajamsaa taa'an maaltu ture filannoo sadiitu ture Gadab Daangannoo Utawaayyuu Mandoo Sikkoo ka jedhutu filannoo dhiyaate Arsii ka jedhu keessattu amma harka baasee Utawaayyuullee ilma Arsiiti Mandoo Sikkoollee ilmaan Arsiiti utuma abbaan jiru wanni Arsii yoo jabba akkam buutuu jira waan yoo san jedhe baamma jaan jiru Arsima yoo jedhaniitiin jedhan wanti jira jennaani namichi ergamee suni waltajjii geggeessu suni haay abbaan duulaa kiyyuu Gadab Daangannoo akka ta'u barbaada maarree jedheen namichaan maarree jallatama waan gaafsisan jedhe jallatama akka keetiitti dubbii jallisaa deebisa malee Daangannoo yoo jedhame Daangannoo nageellee nu cufa ibsita Shaashamannee hin makatu Daangannoo jechuun fuullee tokkotti waan jiraata Gadabi aanulee waabee gama jirtu hin ibsu kanaafi maraa ka ibsuu danda'u maraa ka ammachuu danda'u Arsii Utawaayyuu fillee abbaan Arsii Mandoo Sikkoo fillee abbaan Arsii yooma Arsii jedhan bakka otu bu'aaree jedhen jennaan ishii yoo Arsii jedhan Arsii kamii Arsii hin jira Arsii allaa hin jira naan jedhe ummanni harka rukutaa walii waltajjii ammoo bashallaa fuula guuranii walii deekabaarra kami jennaan gaafisa abli tayyuu jenna Arsii dhiyaa jedhe Arsii dhiyaa jedhe ishi baarressii jedhan wanna asirratti baarresse Arsii dhiyaa jedhee baarressee
Innaan booda arsii lixaa jedhameetu dhiyaate dhiinii fi lixina walumatti dhiyaataa akka jedhuuni wanni jedhame booda dubbima santu deebee dhugaan mara dubbatte dhugaan taate ka filannoo sadii dhiyaate illee hafee filannoo yaanni nu dhiyeessine sun nu mirkanaa'e adda arsii ka jedhamuun karaa sanii baay'ee ulfaadhu kunis dhugamaan amma arsii dhiyaa kana hawwina dhaggeeffattoota fi hordoftoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirtan Oromiyaa Diijitaal Miidiyaa qophii keessa immoo obbo Dhaqqaboo Daalee ambaasaaddara aadaa waliin jirru mee hojiilee baay'ee hojjettu kana keessatti namni gaafa waa hojii hojjete muudannoon jiraachuu danda'a, gaafni itti mufatan jiraachuu danda'a, gaafni itti gammadan jiraachuu danda'a. Mee kanneen keessaa mee guyyaan daganne qabaata? Guyyaan daganne hedduutu jira. Tokko waa'ee du'aa xiyyaati sanii boodatti deebi'a. Jalqaba yeroo as baradhu Shaashmannee kana barannu ijoolleen teenya lakkoofsi isaanii baay'ee xiqqaa. Sanuyyuu kadhaa tarteen warri leebbisii irraa dhufe ramaddiin kennaa sallaa ture. Haji Kadir goobanii janii nama cimaa ture. Isaantu dhufee nu kadhateetiin Chirinnat Maammoo tajara waajjira barnootaa isaa hoogganaa. Isaan irraa nu eeyyamame Shaashmannee akka nu fudhatu ta'ee yoo as dhufnu dhiibbaa guddaatu ture. Yeroo sanii warri mootummaa mormuu hedduutu jira. Warri labsii lafa baadiyyaa mootummaan uummataa kenne sanneen kanneen warri mormuu dhaabbanni adda addaa hin jira. Timirti katiibu haala barnoonni injifannoon booda jedhanii akkasitti ijoollee jeeqaniin jibbas sabummaallee keessa ture. Jalaayyuu maal goonee rakkannee namoota muraasa ijoollee Siraaroo, Shaallaa, ijoollee Qofalee, ijoolleen fuullee kanaa dhufnu duuchaan walgeennee Shaashmannee keessa bakka itti walgeennuudhaan nu baay'ee fuullee mara. Itu maskaawota gitu takka jira itu san jalatti walgeennee mari'annee jalaayyuu dubbii sun guddoo irra aanu hinnaan booda. Namni waan san keessaa itti luugee wanna jedhu ana ta'uu waan beekaniif bara 1971 asii naannoo waajjira shanii maskaa gogeetti kana irratti dhufanii karaarra na eeganii shugguxii guddaa kana kaa'anii shugguxii tokko kun dhiibne badulla ishaalaa jedhanii shugguxii dunarra duddarra na jiru yoo shugguxii tokko akka sagaleen dhagahumaan beekanii achitti bakka saddeet na buusanii kufee alkollaataa jedhanii nagaa deemu. Sun tokko suni guddaa beekamu guddaan irra geessee kabira bara 1978 walloolii barumsa irraallee waan irraa babbadee hojii uummataa irra xiyyeeffadhee fi qabxiin jala wanna jedhee jalaayyuu hojii uummataa walloon deeme aduwaan deemu daamattii takka qaba. Daamattii tan akka ol fuudhee akkana laphee irra qabadhee jennaan ati teeta dandeettu ol fuute haati eessaan boolitti fuuturee naan jettaatti. Anin deemee inni isaa ammas irratti ibsuufillee guddaan tolu xalaa wayii barreessee fi yeroo hunda isinii barreessuu fi isii barreessuuf waan envelooppii sadii waan isin bituyyuu hin qabu jedhee barreesse. Waan ittiin bitu san qabu ani jedhee barreesseef sanii uduhaatti yeroo kun jiraatte yaani waan poostaan bitadhu hin qabu waan ani hin barreesse waan poostaan bitadhu hin qabu jedhee barreesseera jennaan iddii ukkubii nyaatti ukkubii san fudhachuuf deemte intalti hangaftittiin tiyyee dhuna murii jetteetti namni yeroo baay'ee waa'ee du'aatii isiitti wal qabatee waan biraa odeessa. Amma hedduu siif murteellee fiduu barbaaddi naallee saantibii safuutee eeguu barbaaddi waa nama hojjechuuf oduu deemtu karaa irratti firrisii dibamee jira itti gortee gaafatti. Itti gortee gaafattee yoo jettu qottoo argitu namicha abbaa bashuu jedhanii sadaqquutti qottoo argitu. Mee daa'imni kiyya tokko ka biyya abbaa jiru lee saantibii naa jedheera isiillee nachiinillee heexoo naamurii kootti jetteetti
otoo dhabuun kaleessa iyyuu mandarbisaadhaaf ka hojii hojjetu lateessiftee hojii hojjetu dhaga'eera. Ta'uu jedheeni roobee jalaasii qottoo sadhoosaa jedhee isii hennaa qottoo dhossanillee argiteetti hin baatee daftee akka murmaa'uu jettee qulluftee murteessuun isii filateetti du'ee. Innaa sun yeroo biyya keessa namni dhuunfee haadhateetti yoo gootu dhumaa isaa haadha deebisuu hin danda'amu. Guyyama tokko waan tokko si agarsiisuudhaaf nuti jiru keessa uume mala yaaddoo nan ta'e haa taatu ammoo booda waggaa lama akka badaa nuuf miidhee innaan booda yoo nama tola siillee arguun bu'aa innaan booda ijoollemaa isiin irra duuti isaan barsiisuu madoonis dabalatee wanna godhaa ture.